assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jirajirtu khabajam tota fi ijalatam tota dawat tota khinya media barnota amanti islamati fi sina oromo tirra odu torbani isim brangenya odu wajin bayan sheikh abdu jalilim godina arsilita magala shashamni khaysati sambata dabrikhanam dargago ahmad mahammad khadir jamu walati bu insa dunfa umin mata isa irra dawame erga madayim voda walansa wayawa akargatuf garafin finnetti ergame walana muslubun sa olu hindandenye jaw jiratan magala tokku magalati tokkum kanimi dami mana khaysati sangata khaysati dami jolle di abban manenya tasti greda jollen do kelle abba ilma abba manafeni ada jollen armuzi dan nan armuzi dubdo dati sahani mata dani ci boda yani ya gidane galgala ci ya kalisa har dagana ma oriya refisa ega finfinne da debu isaille ifsanin do mucaf sababa khantem reisa khun aisati akkat elle ifsani tijran me mana san olsen ega namni dalaga dalago ammo wanshak ko mo namni geta nomarra bilbina fudate namma nabar badu sunamu ma dalaga nabar badu sunayama dere dredema bode erga dredeme mana sansene ammo achumatti wan womudu guya dura kan me afan ke solda mana kan takan nange tamani kan khasani ti arbu bi sunu ta ke sawran kan mana wal kabate kantiban magala shashamanni adde tayyiba hassan mana jirenya abba ahmad obbo mohammed khadiritti argamudan ummata acciti argamif hasa dagesi sani tijran afunna matakon ti abbas injifanna matakon itu warri rakko wataka kate na te saturan garum ma kate na te saturan wasta e tokome wal ajisati walitti bu'insi namota dunfa jidduti gaggeeffamu hokkara khabirof sababate ummata jeequn irra hinjiraatu jaan qaysaa dubbachuuf yaa nu saba tigristee kan baraasiyoote walitti bu'insi akkanaa kun ta'uun irra hinjiraatu sabummaas bu'uura godhachuun qabu akka carraa ta'e namni kun immoo namni waraane kun haqni jiru jechuudha saba guraageeti namni abbaan giroosarii kanaa jechuudha dhugaan jiru kana saba saniinis saba amma maqaan dhahamu kanaanis yoo ta'e walitti bu'insi akkanaa kun uumamuu danda'a hin uumama jenneetiin eegna kanaafi akkasitti yoo hubatame gaarii ta'a kanatti qabatamee rakkoo gara biraa sabaan wal qabsiisaniitiin rakkoo gara biraa uumuudhaafi namoonni dubbii gara sabummaatitti qaqqabsiisanis jiru kana hawaasa wajjin mari'anneetiin hawaasaatti waan kana qabsiisaa jirra ganama isaaniif dargaggoota baay'ee manguddoon bakka jiranitti qaamaan dhaqee mariichisuuf yaadee jira kana dhagaa dhugaan jiru. Kanneen haala akkasitti fayyadamanii lubbuu namaa galaafataniif akeekkachiisa kennuudhaan kanneen ajjechaa raawwatanillee fuula murtiitti dhiyaatanii jiran jaan adde xayyiban. Nuti gaa kan gochaa jirru wanti walitti bu'iinsa akkanaa kun yeroo darbe magaalaa keenya keessatti illee walitti bu'iinsa sadarkaa dhuunfaatitti uumamu kun manuma dhugaatii keessatti uumamee haalli namni itti wal waraana jira. Hojii nuti hojjechaa jirru naannawa kanatti namoota kana seeratti dhiyeessuudha. Uumamuun qabu namni kamiyyuu mirgi bilisummaa isaa eeggamee fi socho'ee bahee galuu qaba walitti bu'iinsa sadarkaa kanatti uumamu kan sirriitti miti. Kanas kan gochuu dandeenyu nuti tokko seeruma jala oolchuudha itti gaafatamummaan akka uumamu gochuudha kan guyyaa irraa dargaggeessa lubbuun dabarte kanallee gaafuma battalumatti yooma rakkoon kun uumamu namni waraane kun to'annoo seeraa jala akka oolu taasifamee jira. Kanneen magaala keenya keessattis yeroo darbeen durallee uumamillee to'annoo seeraa jala akka oolan godhaa jira. Uummata barsiisuudha waliigalatti wanta kanaa kun ta'uun irra hin jiraatu. Yeroo ammaa waan deemaa jiru kana keessatti dawoo godhachuudhaan namni rakkoo fi balaa namarra geessuudhaaf lubbuu namaa balleessuudhaaf erga madda addaa qabatee deemaa jirullee hin jira jennee shakkinaa kanarra hawaasni rakkoofee dargaggoonni keennallee karaa kanaan hubataniitiin waan ta'aa jiru kana sadarkaa biraatti akka deemuu hin dandeenye dhaabbisuun akka danda'amuuf uummata wajjin hojjechaa jirra kan magaa wanti jiru. Waldiyaan diyaasporaa Oromiyaa
dhiyeenya kana akka lakkoofsaa biyya keenyaatti guyyaa 23 baatii 2ffaa bara 2012 keenya kan naannoo Somaalee irraa buqqaaniif gargaarsa birrii 250,000 akka waldaatti arjoomaniiti jiran. Sinaa namni yeroo takka da'a takka hoggaa dalagaa da'a takka afur fuudhannaa qabatu yoo dalagaa mataa ifii ka darbu hojii mataa ifii ka darbu ta'e ijoolleen nukeessii jirtu tun akka halkanii guyyaa dhaabbatu baasii namatti deemna. Ijoolleen kun daqiiqaa takka halkan guyyaa ni rafnan jettu halkan ni rafnan jaala. Galati isaanii rabbii jannatumaan haa kabalu. Akkasumaan ugartaa nuti uummata qonqoo dhabnee baqataa gartaa qonqoof jecha iddoo takkarraa ka'ee iddoo takkatti qaqoo gartaa beelarraa baraaramuuf dhufeen. Akkasuma itti aanaa dura taa'aa boordii qarshii 1,150 fi barattoota 250 carraa barnootaa tolaan yookiin kafaltiin ala akka baratan gumaacheeti jira. Tokkoffaan warroottan wantoonni isaan gumaachan keessaa inni tokkoffaa firaashaa 100, 2ffaan shiita 100, inni 3ffaa uffata jala qaamatti aanu 100, inni 4ffaa makiinaa hodhaa huccuu hodhitu 3, inni 5ffaa afaa yookiin seelanii 100, inni 6ffaa qarshii baankii galee 100,000 arjoomaniiti jiran. Sadaasa 8 bara 2017 godina Harargee bahaa aanaa Fadis Araddaalee Erar lafee bobbaasaa fi bidoborraa irratti lola gaggeeffameen jiraattootarraa namoonni 2 wareegamaniiti jiran. Araddaa lafee bobbaasaa ja'amu irratti lola kallattiidhaan hawaasa irratti gaggeeffamaa ooleen namni Yusuf Ahmad ja'amu wareegamuun jiraattonni naannichaarraa hubatamuun danda'ameeti jira. Akka lakkoofsa biyyaatti bara 2007 irraa eegalee lola hamaatu nurratti gaggeeffamaa jira. Dachii teenyaatu humnaan muramee naannoo biraatiif jala galaa jira. Jechuudhaan jiraattonni naannoo sanii miidiyaalee garaagaraatiif ibsaniiti jiran. Gama biraatiin ammaas Araddaalee Erar ja'amu irratti lolli gaggeeffamaa jiraachuu jiraattonni kun miidiyaalee garaagaraatiif ibsaniiti jiran. Qotee bultoota harka qullaa jiran irratti meeshaalee waraanaan gurguddootu dhuqaafamaa jira. Bakki lolli itti gaggeeffamaa jiru Erar kan ja'amu dachii gabbataa fi iddoo qotee bultoonni humna jallisiitiin irra jiraataniidha. Biyya Oromiyaatu haala kanaan weeraramaa jira. Aanaa Fadisitti lola gaggeeffamaa jiruun haga lubbuun namoota 2 kan dabre yoo ta'u, weerartoota irraa illee 5 ajjeefamu jiraattonni ibsaniiti jiran. Hawaasa haala kanaan duulli qindaa'an irratti banamee jiru kanaaf qaamni dirmatu dhabamuun caalatti yaaddoo biroo uumeeti jiran. Hawaasni kun ofii isaaniitiif haga danda'ameen wal cinaa dhaabbachaa waliif dirmataati jiran. Odeeffannoo Araddaalee Erarii fi Bidooraa irraa nu gahe akka ibsutti qotee bultoonni fi tiikfattoonni akka naannoo isaanii gadi dhiisanii baqataniif dhukaasaatu irratti roobsamaa jira. Akka jiraattonni ja'anitti aanaa kana keessatti yeroo gara yerootti lolli gaggeeffamaa jiraachuu himaniiti jiran. Biyyuma keenya irratti nagaa dhabnee jirra. Warra nagaa keenya hin hawwineetu nutti duulee ajjeechaa nurratti dhaqqabsiisaa jira. Qabeenya keenya saamuu bira dabranii lafa qabiyyee akaakilee abaabileen keenya irratti wal ahoraniitu weeraramaa jira jechuudhaan dubbataati jiran. Kanaafuu hawaasa keenya kan rakkoo cimaa keessa hacuuccaa jimaa keessa jiru kana rogoo hundaanuu cinaa dhaabbachuu qabna. Wal malee maal qabna akkuma ja'ametti saniifuu gamanumaan hawaasa keenya kana roga dandeenyuun bara haa dhaabbannuun kun dhaamsa keenya. Godina Harargee bahaa aanaa Fadis bakka Erar ja'amutti wixata dabree 6 bara 2017 kaasee guyyootii walitti aanan 4 humnootiin liyyuu haayilii ja'aman haleellaa gaggeessaa kan jiran ta'uu jiraattonni dubbataniiti jiru. Haleellaa kanaan nama tokko ajjeesanii ofii isaanii eegaa awwaalaniin booda qonnee baafne reeffa isaanii kana manatii isaaf kanine ja'an bulchiinsi aanaa Fadis. Dhiyeenya kanaas akkasuma
dhukaasa bananiin dubartii tokkoo fi abbaa warraa afur ajjeesuu isaanii kan ibsan. Jiraattonni walumaa galatti waggoota 3 dabran kana keessatti abbaa warraa 14 ajjeesan jiran. Dargaggoonni Oromoo fi hawaasni naannoo tokkummaan hojjetaa akka jiranis bulchiinsi aanaa ibseeti jira. Gama kaaniin godina Harargee dhiyaa mi'eessoo keessatti jimmata dabre liyyuu haayiliin nama 6 ajjeesuu isaa bulchiinsi aanaa beeksiseeti jira. Hareellaan kunis lafaa fi qabeenya uummataa saamuu akka ta'e ibsameeti jira. Aanaalee kanneen daangaa irra jiran keessaa uummanni buqqee 23,000 ol akkasumas kanneen bulchiinsa naannoo Somaalee keessaa ari'aman 3,000 walumaa gala Oromoon 26,000 ol yeroo ammaa rakkataa jiran gargaaruuf carraaqamaa kan jiran ta'uu ibsameeti jira. Egaa daawwattoota keenyaa kabajamoo fi jaalatamoo miidiyaa barnoota amantii islaamaatii fi seenaa oromootirra odeeffannoon torban kanaaf walitti qindeeffanne isin biraan geenye hammanuma sagantaaleen miidiyaa barnoota amantii islaamaatii fi seenaa oromoodha itti fufaa gara keeyyaan ammoo xumureetiin jira warra torban wal arguu rabbii nu waagolu jechaadha. Odeeffannoo torban dhufuu qabadhee hamma walitti dachaanu inshaallahu ta'aalaa warra torban wal arguu rabbii nu waagolu jechaadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.